Akamjitu, kawajim tu sarawat tu takinya, negang kenyah, bakatistan marati, senaga kabu, biya kesas, biya las tau orang kanu dawat ajustan, kun kopi kenyah, Sona Seeraa. Kopi kenyah, Sona Seeraa, katoroban kanatin, lima biya rati kamfud lefate, kopi ada kawan ni sini dah neti, kanu tijuru, ega, haga tu mura kopi kenyah takkan, fana tatan isinggafata, kesuman kenyah hara, ega, obo cernat hordofa, Ogesa Seeraati fi avokatoodha akkasumas ammoo bo lammii taayii waliin ta'uudhaan dhimmoota garaa garaa irratti fuulleffachuudhaan turtii bareedaa taasisna jenneeti kan nuti abdannu. Lalisaa Alamuuti gamoo gumaa kaameeraatiin ammoo Mubaarak Bashir nu faana jira. Amallee yaada erga waan nu qaqqabsiisuu feetan immoo 74 nu qaqqabsiisaa nu faana turaasin hin jennu. Egaa bu'aashannat waamicha keenya kabajanii asistiiyyoota argamuudhaan turtii akka waliin taasisnuuf fayyamamootaatanii waan dhuftaniif maqaa daawwattoota FiB'tiin hedduu isin galateeffaa. Carraa waan naa kennitaniif galatoo. Egaa har'a akkuma dhimma seeraa irratti qophii addaa tokko jennee eegalleeti kan jiru sunis ammoo Sona Seeraati. Seema Sona Seeraa keessatti wantoota seeraa wal qabatan, haqaa wal qabatan akkasuma olaantummaa biyyaa irratti wal qabatanii fi lammiilee haqaa dhabanii haqni akkamittiin akka ilaalamu biyya kana keessatti haqni akkamii seerri akkamittiin ilaalama lammiileen haqa isaan akkamittiin kabachiifatu namoonni seera kabachiisan immoo seera kabachiisan hagam beeku kan jedhu dhimmoota adda addaa irratti kan mari'an ta'a jechuudha. Sinis gaafa yaadota adda addaa kaasuudhaan keessummaa keenya waliin yeroo gaarii akka waan wajjin qaba. Jalqaba irratti caalaan isin kennu qolatu. Tole egaa daawwattoota televizyiinii FiB sagantaan kun barbaachisummaan sagantaa kanaa inni guddaan hawaasni keenya mirga dirqama isaa akka beekudha. Haala biyyi keenya yeroo ammaa keessa jirtu irratti sakkalamni biyya kanaatti waan tokko tokko malee uummata keenya hubachiisuu waan qabnuu fi keessummaa qabannee iddoo kana jirra waan ta'eedhaa fi keessummaa keenya waliin yeroo guyyaa fi gaafannu waa irraa akka isaan baratan ni gumaacha jennee yaadne jirra. Egaa sagantaa keenyatu jalqabnee gaarirratti fakkaata. Egaa dhimmoota garaa garaa irratti fuulleffachuudhaan gaaffii adda addaa kan daawwattoonni keenya nuuf eeguu danda'an 74 nuuf barreessuu kan ta'u beektu qabanidhaan jechuudha. Kanarraa egaa dhimmoota garaa garaa haala yeroo ammaa haala biyyaa irratti kan marii taasisnu jechuudha. Simbirallee gaaffiin adda addaa akka yeroo ittiin qaba. Dhaabbatallee akkasuma egaa obbo Cirinatillas waan haala yeroo ammaatti wal qabatu jijjiirama Itoophiyaa keessatti mul'atee ture wal qabate akkasumas danqaawwan Itoophiyaa mudatanii wal qabate haalli seerri ittiin biyyattii keessatti hojii oolaa jiruutii fi danqaawwan Itoophiyaa keessatti kuftee jirtu gama biraatiin immoo dhiibbaawwan biyya alaatti jiran irratti fuulleffamee kan waliin mari'annu isaa jechuudha. Jalqabumaan egaa Itoophiyaa keessatti bara 2018 irraa kaasee jijjiiramni dhufuun kan hundumti keenya yookaan baqamuudha. Mee jijjiiramni sun gara kan dhufee haalli gufannaa isaatti maal fakkaata? Adeemsi jijjiirama sanaa maal ture? Sanarraa jalqabumti. Galatooma. Jijjiiramni sun akka namni hunduu hordofaa turetti isa hubachuudhaaf ani jijjiirama addunyaa irratti akkamitti akka dhufaa ture dubbachuun gaarii natti fakkaata. Jijjiiramti kamiyyuu biyya kam keessattuu gaafa dhilatu bifa sadii qaba. Jijjiiramni tokko warraaqsaan dhufa. Jijjiiramni mootummaa aangoorra jiru yoo mirga uummataa sarbee uummataa hin tajaajillee mootummaa aangoo mootummaa meeshaa cunqursaa godhee warri isa jijjiiruu barbaadan warra mootummaan ala jiran jechuudha. Warraaqsa gaggeessuudhaan jijjiirama fiduu danda'u. Warraaqsaan gaafa jijjiiramu mootummaan akka jirutti jiga. Caasaan inni ijaarrate hin jigaa. Hujumaanni yaadamni inni hojiirra oolfatu hundi hin jigaa. Mootummaa biraatiin yaada biraatiin bakka bu'a jechuudha. Kana amma fakkeenya biyya keenya goonee ilaaluu dandeenya. Keessattuu amma fakkeenyaaf dargiin mootummaa Haayilasillaasee diigee gaafa dhufu ijoolleen barattoonnis kan itti hirmaatan ta'us mootummaa akka jirutti mootummaa fi udala sana akka jirutti jijjiira. Kan wayyaaniin immoo bara 83 gaafa biyya keenya waan hojjettu wayyaaniinis sirna dargii sana akka jirutti jigsiteetti aangootti dhufte jechuudha. Kanaaf tokko kana warraaqsatu fida jechuudha. Lammaffaa immoo yeroo tokko tokko warraaqsan mootummaan jiguu baachuu danda'a. Maaltu dhalataa? Alaa uummanni
mootummaan kun akka jijjiiramu dhibbaa guddaa gochuu danda'a. Karaa nagaatiin ta'uu danda'a, humnaan ta'uu danda'a, gara adda addaatiin dhibbaa guddaa cimaa gochuu danda'a. Garuu dhibbaan sun mootummaa san jigsuudhaaf gahaa ta'uu baachuu danda'a. Gara biraatiin immoo warrumti mootummaa san keessa jiran immoo hangi tokko jijjiirama kan barbaadan ta'uu danda'a. Haalatti deemaa jiran saniin mootummaatti fufsiisuu kan hin dandeenye ta'anii gaafa isaan hubatan gareen tokko strategic concession jedhu waan tokko tokko warra dhiibbaa alaa godhu kanaaf isaan yaada isaanii fudhatanii yoo deemne malee hin ta'u mootummaa kanaan itti gara fuulduraa deemuu hin dandeenyu jedhanii harki tokko yoo dhiibbaa alaa godhamu isaan deeggaree dhiibbaan keessaa fi dhiibbaan alaa waltumsee jijjiirama fiduu danda'a jechuudha. Kana jechuun maali? Warri keessa jiru fedhii qaba jechuudha jijjiirama fiduudhaaf. Kuni eessatti ta'ee biyyuma kanatti kan ta'e kana ilaaluu dandeenya jechuudha. Uummanni keenya keessattuu qeerree fi qeerroon keenya akka jirutti ka'ee falmee lubbuutti kennee itti dararamee dhiibbaa guddaa mootummaa irratti godhee warri keessa mootummaa keessa jiranis immoo jijjiiramni akka dhufu ofii achi keessaa socho'anii jijjiiramsa oggansaa akka dhufu baran jechuudha. Kanaan warri faranjii maal jedhuun transplacement jedhuun warri keessa jiruuf warri ala jiru wal gargaaree gaafa jijjiiru jechuudha. Kana biratti mootummaan akka jirutti hin jijjiiramu. Mootummaan gar tokko hin jijjiirama, garri tokko immoo kan hin jijjiiramne keessatti jira jechuudha. Wal faana deemu. Inni sadaffaan mootummaan ofumaa isaatu mootummaan aangoorra jiru yeroo tokko tokko dhiibbaa qeeqa gara adda addaatiin dhufurraa haala siyaasaa haala dinagdee biyyattii ilaalee mootummumti aangoorra jiru haala itti jirru kanaan yoo itti fufu balaatti buunaa hin diigama mootummaan kun kanaan deemuun hin danda'amu hin tura malee balaan dhufuun isaan oolu hin jigaa sirni kun hin jigaa sirna kana fooyyeessuun barbaachisaadha jedhanii yeroo itti amanatti jira jechuudha. Addunyaa irratti yeroo kana ta'an reformuuf godha jechuudha. Mootummumti suni gaafii uummataa, dhiibbaa uummataa, qeeqa uummataa san ofitti fudhatee jijjiirama tokko tokko gaggeessee of keessatti of jijjiiree mootummaa gara sirna uummata fayyadutti haalli itti deemu jira. Kanaaf fakkeenyaan ibsuudhaaf keessattuu fakkeenya jijjiirama biyya Biraaziil dhufe gaafa laallu warra oomaatitu aangoo qabatee ture. Warra oomaa aangoo qabate santu lakkii haala kanaan dhiyoo deemne uummanni nutti ka'etu nu jigsa. Odoo uummanni nun jigsiin ofii jijjiiramuu qabna jedhanii warri jijjiirama fedhu gara aangootti dhufe warra immoo jijjiirama sana hin feenes sossobaatuma amalumaan qabee suuta hawaatan jijjiirama kana kan bara akka lakkoofsa faranjiitti bara 1973 jalqabe suuta 1989 dimokiraasiitti jijjiire jechuudha. Kanaaf bifa sadeen kanaan dhufaa keenya gaafa laallu kan lammataa irratti kan ibsamu natti fakkaata. Kan amma jijjiiramni amma biyya keenya kana dhufe jechuudha. Kan keessaa fi alaa uummannii fi warri jijjiirama barbaadu wal tumsaniiti jijjiirama dhufeedha jechuun hin danda'amu. Jijjiiramni sun yeroo dhufe hundumti keenya tumsaa turre, mannaa qabna turre, qeerroon qabee hundumtuu tokko taanee kan tumsaa turre milkaa'ee jijjiiramni dhufe wanti baay'ee nu fooyya'ee jiruu dheeraa mootuun turin amma rakkooma jiru kun dhufuu danda'e jechuudha. Maanni sababiitti rakkoo kun dhufuu danda'e? Eenyutu itti gaafatamu? Eenyutu sababi isaa maani? Gaafii bareedadha. Kana akkuman duratti jedhetti bifa jijjiiramaa kana amma warraaqsan dhufe. Warraaqsan gaafa dhufu warri warraaqsan aangoo qabate kuni caasaa isa dura jiru, sirna isa dura jiru, yaadama isa dura jiru hunda caccabsee balleesseeti kan ofiitiin bakka buusaa rakkoo baay'ee hin qabu. Waan barbaade gochuu danda'a jechuudha. Amma kan ta'e maali? Sirni sun gama tokkoon fooyya'uu barbaada, jijjiiramuu barbaada. Gama tokkoon immoo jijjiiramni sun akka dhufne barbaada jechuudha. Waluma danqa xiqqoo kan injifate warra injifannoo jijjiirama barbaadutu irra aanee deeggarsa uummataatiin jijjiirama fidate malee sirnichi akka jirutti jijjiiramne jechuudha.
kana ramadde rakkon guddan kan maddu kana ramadde yechuud amma kana yo qabataman lalle jijjirama sankesetti warriti PLF mufati qabu jijjirama kana fedan turre yechuud jijjirama kun akkasane ratti qefetti lala turan kana fisan jijjirami kun akka milkofne guyyu majal qabarra wodu jijjirama no don ufinis ege dufe bodes hoji sanitti fuban jechuud kuni kan baratame addunya ratti kan baratame stand patterns jerama warrakasi kuni warra jijjirama kana dubatti reactionaries jenna jerama warri socialisti reactionaries jeran warra jijjirama tokko dubatti debise akkasaf tolutti godu uf jechuud sirni sun wan baye fayyada warra angora turesan wali samichaf halami jessa kabarbadet biis samama mirgid ala namas baye ibama faida gudda kenna ture faidan sunama gonsun kabajan sun abama jire jechu akkenin abamne ittijetanit akajjiramni kuni milkofne hojjecha turan kana wan hedun ibsun indandama biye kesette doddotti rakko umama ture san wajjilalu dandama motumma federala wajjininis motumma federala yero to yakwara yakkan shakamanire nanno tigray fide seratil esu halle nitadabe o masare sochosu halle tidadabe kana kana undalalu dandenya yechudu kuni gufu gudatre yechudu didan borerati maletti mulate abare gafa jijiran adwawi kanjeru kan gara badadina tigafa jijiran dide kan ke safeti pelle fichu tipelle fichu dide gafa hafu ifate war mormin jijiramni ku jijiram kana warri fedani fi gara fundra ofu warra barbadani fi dubat debisu warri barbadan ifate yecho kallatti dambe fulletti walit garre fechu debe akinya akkomato banke set kufte kanati matat behe kan logogora makana furatu TPLF ko famo denka wanga mutum mate mamanjo o kallatti man rakko jo banke sosteka kuba TPLF tikama mo rakko ranche mal jechu ra concept ma jijjirama kana rain amma ibsajira concept jijjirama kun amma warra spain tiga fademt portugal tiga fademt kuni mulatera greek tiga fademt kuni mulatera eddo berbadet gafa jijjirama fid warri jijjiramni tudufe lolachu sadirqa illolata kana afan kuni wani ifajiru wan qoratame ifajiru adunya ratti wanta mulate yero tokkos gargal chamotuma gorame garudu bet wan fidani fakka worri kana lalu sirritu betu fan kana lalu kitabaratti dubisu dandawu wan qoratame lafataina saajira lamaffa tokku gufu guddan wa garati pellefin fejjirama kuna kafun dratin dem lamata momali sirni darbesuni sirna cunqursa wante fi asa motuma dadaba asa motuma dadaba dale yechu da worri jijjirama barbadu amu mannis worri jijjirama fe dukunisi asa dadaba dale dadaba dale yechu da mal dadabu mansa ersarra madda tokofa worra ajajama ture argite bilisuma da worra hojjeta inturre bilisuma da worra hojjeta inturre samusaatin um tajajila mira tajajaluma ummataatin worra no hojjecha inturre tochkesiya worri kunu matansa gama tokkon namu sankap gama viratin dandetin kap mira tajajulum mankap caasan alame yechura kuni matansa baye ibba gudda fide yechura milkaina jijjira masanke sankes gufu guddanu isakan gufu guddanu yechura woro kuni sila namu sakabate dandetti kabate mira tajajulum ma kabate mira mo arifanna ran argite jijjira ne robaye arifanna barbad daftay jijiru daftay bakabusu daftay ijaru sibarbaajise digda hini jar daftay jar ta daf ummata ka kaste ka fedi ummata gutu daf demu qabde jechu kana isa ta kemma ge sa indayni yoro wan tsun cheu tsun dutukut ga fa cheu sana namota ka ne sarakko sana TPLF yoti ummata sa ni mira tro TPLF yoti la ko chi da ri ummata tsfida swan sana kabazani hada de misani fayat gochu rakisan da wazin sede sura undan kan tane e denka gudda denka gudda te mali amal jijjirama tufe kana tu kana akka gonu dirqisisa amma odo warraksan gone
jarak kan unda kesaga gesiret hubun haratin bakabus mesela. Amma garu jijiram ni mal teh warra jijiram fedu kesai fi kanalasi tu wal tumset tu jijiram kan fedemiti wal kesajirau warra jijiram berbadus warra jijiram ni kun akat ufne berbadus milk ufne berbadus wal ma kesajirat tipe left ko foron teh jechura wal kesajir kan wal kesa wan juruf asa motumma akka berbadde tergite ijarte akka fedi ummatat si ainan arifannalan gaggesun bayrakisar jechu kesa tu chaasan naga chaasan tika oman ge dinagden chaasan dinagden akka jurutti warati pellefin qabame ture state capture jedun ku biya akka barbaneti mali motumma kesa worri deggerse motumma dafkenen faida argatenil ra kana motumma deggeren patronage jedem ku elite relationship in warra isan deggeren wajin kan qaban faida kennuran fumo motumma dunfachu qabd motumma gafar dunfattu qabeenya biyetti dunfattu hinkennita faida si deggu achit su tobani qabu yechu amma kanarrat balan dufe kun walarkison kun baye cimata yechu kan ambisu ndendeyu bifni jijiram hala kana wan dufe baye kuni danqa guddate amarre mulacha jira yechu amarre mulacha jira kana mal kan kana ta'u barre asum timotumma matansa rakko motumma ta usa bekne isa jijiru daf ummani mo akatumsu akakaw iba kagul wari jijirama barbadan tar kafya kafudatan gara fundrat jijiramni akademu kana gochun nurra e gamajechu re jijiramni du fere janne yo manatane itenye intaw into milka yechu da gufunsa hedduda kana qofinge amma san berade barre fakenya motuma tibelef ka kofisan moti waltan notala te mota ke sa waltan tibelef kofisan ori tibelef kofisan moro masan walganu fetro ya walganu moti kana rakwa mutu kan ke se tu sababan tan ai wari tibelef kofise yo molganan tibelef fi abile kan tu wa adabe argite am kanrati ibsature kani ummata kibajira miti dabubuzboch kajer mutok opidion jira kani mo ade panjira kawarra mara jerri saden kuni tplfin gamagama na dabata durgofta sani satur qabso ummatatin sochi ummatatin dabalamaniti hubna tplf innesani jijira mo ogensas fidani olantuma qabatan jerri saden ku waltani amma gafa aba biratti demne jedani sadeen walfana dem inumayu mal gorani ahabile deggerto ta jaran kan somali kan afar kan benishangul kan gambella kan arari ofitti makatani demen tplf ko batta fergite goftan zani ko batta fi amma lolli suni dabannechit ibban suni na dabannechit indeme jechura mali iska amma arifanna san jijirama kana fidu ratti san qabani ofifu dadabina qabu tplf mo humna gudda qabar gite humna gudda qaba baye denqe yechura jijirama kana baye denqeya kanisa tinnesile lalu ndandeñu angamat wangocha jiru re arga jirra umatarat wangocha jiru gite qabeñu hundi isar kajira sirni tika hunda isatu tote humna lola isatu tote qabeñu ndi sar kajira kuni humna jechun qabeñu humna jechun odefannu humna jechun namabobbastu humna jechun angol kana unda wan qabatef baye amma argite akuma ogasa dim duraga wonno tay amma yu motumma waji motumma rasa jerechu ndedabne umni sayu de garu de gersa dobirati argate ani isigana kesabu andura waato kun dalal biyan kesatechu akuma makastani tplf resource politika resource biyan politika ani capacity ma waba eko goma finance team dara baru sati waba ede mane wan ko to sanachu kana challenge gochu danda amma ko ga fara kun kana hajjol ka te biya class bp sa ga fa dufu birthday ni dum tsa tplf ri waje da izo chala
kesatis rakunjira, rakun kesa sold to Ramera, Slatera, rakun kesa of Mat Algatera Tanan, TPL if you think of sound is a part of the yard. Kanaf Halakan and Halam Majin Okanan, Mura Wandu, Rakuki Sogin at Mundi, one Umatakin, Kerker Yadama, Akutkuntani Bull, Sanguji Fumada Timberbadin. Hala organel tintanin yo tipelefin alaqnan shurut kisa azgenu mekenine mulkaun ndenda ama nagenya biye kana bun ndenda ama kadati kana biye kenya ama ni biye tokti kamna biye ni biza mulke sejara biye shemme kesu ko ko fada wan biye kenya ni lalata kanat kalatetin amma de ma majur kun rakko kyo simo ni garan furo jere mere ma majur kun Animali, Akanamato Costa Canamaca, one can order of Aturetti, Gigiram Nicuni, Gigiramanam, Gigiramarati Dubise, Cana Imbeca, Gigiramarati, Namini Gadifagena, and Dubise, Gigiram Agatoco, Canamari, Malivo, Gigiram Akatveni Racconsia Sager, Raccon Nagenager, Raccona was Major, Lacon Dinagdiger, Racco Head Dugger. Sirni Durani, you can jibame, Rakko can a one am missif. Rakko had two cases of gratitude. Rakko can a hunda mokani, he kundan damu, guiato corodontain, awata, barahe du gavata. Inumayu, Nagake sat gavato, tatumo, milka, jitura, nagana, nagana, wa yada siasagana, dubatani, godo rakko, nagena to don demin, dubatani, mariatani, wali obsani. Demu la wang gudda kani kambarba chesu yechule. Amma motum mang kuni jel kabarat gafa wami chagoru warhid ates warhid anes warhunte amma te mo kota tu imata siasa kanati jere. Amma yami chaguni riski kawa kite gafa hunte kare yamtu hundu fei siasa ango kawa. Akwate te ango kawa chubar bad. Rakko abdusan itu sitamesa yechule baye sitamesa. Amma baon hidate galibeti warri gembot saba tarbanyoch gembot saba hidate warri aba amara tokos jirachi hidate warri hidates warri somale warri hidate gala jara maniu innisun akrakko hamme swimbekama himbekama wonno gudda da gara momicha ministerat interkafin sun furatame cerkafi ajaibati By Ajaibat, Malifodo, Tasgabiatas Gabesin, Rakos Yasas, Akasitamas, Bekte, Canatigalun, Canatigal Frumat and Abdu. Can is take can kesat Abundan desu, Canatidem. Tipe lefuguru, Baye Obse Motuman. Agama, Kuro, Commissioning Imma mirgana ma adunya aga mirkanesu tijechuro oma agar kututta tipelef aga oma rukututti aga oma mesha rafuutti aga oma salpisutti motuman kun tarkafi tipelef ratin fudane takkan fudane rakko siyasa kana hikkachu qabna rakko siyasa yero tokkon hikkatu suuta suuta hikkata wali obsu qabna wal dandawu qabna kanjeru kana godere dadabbi yo qabatere motuman kun ani dadabbin qabumiti dadabbi heddu qab Mali fuch asan ini ale suni dat abina wang kabuf rakoka. Amo warana dunya lama farati wari Japan de mani warana American tinsendu turi dus warabi yumot kani tu lola turi Pearl Harbor warra edoja ramuti warana America demte warani Japan gafar kut American demte devi mal kenit atomic bombi fi ani Hiroshima fi Nagasaki rukuti agamat biyusulama biyentani itu. Yentale jiru kanaf oman tokko oman biya tokko biya bakkenin jiret biya qabachu ndandesu isatu rukutab ke biye ganuda yakka waranati ammas wana dunya ragabe wante fe dirkamtet murti wanto tokko jalatte miti kamurtesu ramadi yaremma salubatan kanamatu Fumat Saman can deal with them. Wapa account and down the road with Linda. A man from Matisa. Canaf Falaverbadu code in Nuti. A new to Marietta, a new Fumata would children die and deal with Koshimarene,
biju kena disapa ni, darah sabtu nanti jadi ni kan. Ya, pada kan ini je sehati muka kita lah muka kita tu je, no. Sehati ni, jodoh rakus ya sabtu kuteti, rakus cincas kesas ni jadi, rakus ya sabtu asuman, form dia, rakus cincau, ni malu form, form ni kan kan tu je. Amma mali siyasi ni fi bulchinsi waliti ilata kaba amma biyukuni filannoga gifatira ummata angi surani rakwa kasikana kani hiktu rakwa siyasas kan kabdu hundi gari nundu murtesuma ummata afurachula nagara nkabsawra fukopawla wali marechula kawera walfituti barri jarani tijuru jarani gidami tokofala Kanaf garin toko fedef garin toko barbadef kuninika tu hundi Kenya jechu hundi Kenya yad ummatati esani marian hikachuraf kopao tatawo kabne jechu da murtesuma ummata furachu kabne jechu da drenimo halikuni tigagefamo mijetu kab jet akamijet hundi Kenya ibagochu kabna Motuman is Kanagochukawa. Kanagochukawa. Amma drain jira. Akanani lalut, chubuda drain in juru, yadako if such un dendo, jene baye can it come and with the TV in Kunis can do a jirumakana can be a sativity. TV had dujira, maybe a cana, malife na duranis and injiranikun. Ava had duja retur and desa. Guyatokon ibans iranaf. Chunkursans iranaf. Sirni cengkursu berbadi, cengkursu berati. Sirni garbom su berbadi. Yeru tokon jijirame mirga nama kawajun dendo. Awata kana jijirari imna. Kana kita awan awata jijiramu awan tef wari siasa organam kuni kana ummata bersisu kamu. Kana bersisu kamu. Awata mirga babali faccha. Olantuma ummata, murtesuma ummata. Isa ugomsa deh imna male. Wia tokon. Yonani thay mana umannya inangga wujud ni, into. Amrakon ke nyamali, bayi wari anggo siasa ke gesukun, bayi wal tu fata, walin agau ummatas kabajanjuru, mari an amananjuru, karena tu rakko ke nyabayi hamesa. Cara gudaturi amajar, jiram ni kuni, cara gudaturi biya kana gara demokrasi tu gesudap ya cula. Amma gafalalu me. Nano hedu kesatti ummani walu bacaja garid akka sirna koloni sanin akka bulles bekun garid ani divide and rule kanjeru sanin sabri to akka saba to ko jib gorama ture samati figa mo di makalote kaboni namoni bae kan ogeyin zera hedun aktivistun hedun kanje chajiran bakke la kan nagamu Orang orang ini sedikit dulu, anjir, itu tetamuan ini, orang kafsu orang betul kafsan sendiri. Oh, hikmatan ini, ini kembali orang jenjulu hikmatun serpada jenjulu. Gemakan orang jenjulu jatuh menjadi tetamnya itu. Ani malai, ama wah hujungnya nak kan jatuh ni ifa. Hujungnya nak kan jatuh ni. Orang orang ini tahu, imma sarati, sirrit walitu dubate walge, begitu nisa, wario siasa organan. Oromo yang kelatin Oromo mahal tahu kaba, akami tiariro umenna, umata kang wajin kanjeru kana, Maria cun berbaca sah, bayi murtesar, murtesar. Garu mali, yo kana gono male, kana gono kanjeru kana tu antikor narakisa. Mali dah, lachu walfana gocuran dehnya. Mali funuti, yaron kau nor gitani, guia dan dini nuriyuf dem. Oromo sa dandi guf dema, kana mat abate kana sa harkabas guf dema dini. Kan awak cuma berbaca, kan kawan neganas cemas curaf, kan kesa Kenya, kan Kenya, kan keso Kenya, dubat curas, lamaanu walfana gua cukana, beracu kamna, malifu, kanak amna gafajanu kanak gadis, kanak amna gafajanu kanak gadis, kan lecu walfana gagisne, oromo walit dubat cukaba, gerumo wantoko, aku mandrati jereni, ani jero hunda odo, ogantoni Kenya, begtoni Kenya. Uman ni kenyawa ya rako uman juruani akal alchakot. Anggo mesha anggo thana anggo jaram tu mesha gudda akkatati. Akkatati hubanne abban berbare garin berbare hatau hak abatu oromo hatau malay mak oromo tin
in some more motin. Hak abatu. Ishi e gane is a kind of yesurat or dot e fane walijari. Faida would good damn or romo rat or lulubani. What faida or romo toko good dan and go be a canacabatu. And be a canaret murtesul. Be a canaret murtesum and go cabatu. Bui toati. Boran and a tilufagavier, your orange. Atadim tenura. Atadim canafi, Lamanu, well madal chisne, demuk of nasirit marine der de morak of soromo canacetti, marine sirit demuk of 100 marechuka. 100 marechuka. Aka wurrikun wajeniri roof. Ada oromo kesati, namni oromo gafa, ama asmaro legasa hundikin yetakas. Asmaro legasa gafa hundikin yetakasun, masaf kitabinini, o gash and tamandura kataberetti, one oromo. Amma biye ijaru rati ilal choromo biye ijaru rati kabu sabakan wajin wal kabet wandu bat tokon kasani kasu barbada masirati biye ijaru tofta lamani ijaru dandesa the integrationist policy kanjero fi assimilationist policy yechura amma wari biye kana kan rati ga gesatre yechura fan tokko ada tokko malo kanjero tok assimilation kanjero tok integrate gafa gotumo kanis kabaje tidem tejechu oromo mal goda gafa jeru Tofta sadik awajera asmaru. Toko sabini biraga afa tirufu. Gosa toko takagalu, gosa barbaru takagalu. Gosa barbaru timak. Or inore message chu. Lammatammo oromunan oromonan taajere sabini kun ufe lakimo akkan of yaradu. Gosa namo gasi gafa jerummo oromoni mo gas. Sadafanmo lakki oromo sintau. Kanuma kon qabat ejirada. Jadi sabun itu sungguh fajar tu, kanu masak apa tadi? Amma kanu ganet nuti, wan kenya ganet, wan birabar baca ti, wan dema jerofi, wan tiundu walfana hujatamu indenda, walbirat hujatu indenda. Dik ama biyaf, kamus ida kecung kamu, kanu rak, akses gune ani, yada ke supo mas. Mariga. Biyaf mutumaga kamu masak, biyaf mutumaga ti, mega kamu makan tekoi papa. Motumma jechuun amma motumma amma motumma motumma jechuuni bi motumma bakka jirre bi injiru motumma bi injirretti bi injiru motumma kan jirre mukuni akka ogesonni siyaasa jiranitti tokko lafa saati ummata saati birmadumma saati motumma saati motumma tu kana gabachi motumma Harrakane, Motumaka, be Sweden, be a Norway. A Cassi Argetundi Argetundi Argite Suta Ijarachad even a jetur, Motuma, I would have a Kenya, Romia Ijarachun, or Romora van Injiva no good daddy. Canavi Motuma Motuman Akatiga Fatamacum, Aka if Tominacum Falmu Abnamale. Motumma manchasne biyak abna jenne yadun intau biya digne jenne waitibane jenne yadun intau kanavani kanirati yadu kamno amma wan guddan biya kanarakon juru wan afru gubbat wakan wan sadid jechu danda tokko fudatama biya tirakon guddan kanoromo irati marechu marechu kabu fudatama biya fudatama motumma Furatamo hera motumma Furatamo hera motumma Kanakana ratti mariate Birmadumma biya kanoji walkabate Kanarati mariate Waligalu kabaka Biya gargar basani wari marman ma misan kagi suka wura kanse Lucky yani kananje chajiru Kapson kenya kankesa ture mali la Kapsonu tibarre Ogan sabar biya oganu ratti yom yarofitaninu Biya oganen begu Reifu ganara oganu titufne Nuti kan abso didda tiga gesa kan tur abso didda sumal fed biya din motuma din namiti kana wan dinuf kana yero tokko nuke sambo argite yo namni dide te nama mi cirama wan tef dide jechu qabu jechu suta ada kana jijjira ada abso kenyet suta jijjira yo amma wal dinnesi wan wal jibnuf miti ada kesa ufnetu Rakisa wan juru tausa motumangku ubat cuka ba jitu kote ubat cuka ba halak absoke nyat di darat wan tu ref
bulchin serat ti korak kokamna kanaf garabellete hunda hirmachise hunda mariachise imma hundaratti mariachise unda imma hundaratti mariachise want oromo kun ifabou qaba hundi kenyamo bilisum marana sawqam rigite umma murtesuma umma oromo malo jerabiti ani yom bilisa tawba de ber mirgi murtesuma oromo gatin qabu namni tokkon tokkon sa bilisa tawqam tokkon tokkon sa yada sa akbar badet ibsachu qaba wan undarat kanami jesun buchin sakanara egabajechu motumara egabajechu namotammo morman dendetti qaban dabbal le qofamiti motuma keset kan ramadu qab namota dendetti qaban nama isa mor odomor manis ango kenu fi qaba walina wajjetan gafa walin wajjette yada gafa waljitte wala mantan dufa walit siqun dufa hirmannan kun ama baye mulachanjuru romiya keset sirriti mulachanjuru nama tokko qofan argen kana tawun qab baballachu qab sirrit nama mor nama motumma kanan fene garu nama ummata sati fojechu barbad sirrit hirmachisun barbachisa hoji heddut eggama motumma rajechu kot hoji heddut eggama kana gochu qab warris mormanimmo wanno jeren lolatti deban yani malanjechu barbada lolli kun debise kamid ummatum ke matuke kanni kandus kana jesus numatu dua numatu jesus kanaf kitima tikkaadan fedi faida ummata kenya kan itihalat garatti kabachisnut garanagat dufu ibagochu abotin garas kanarat ibagochu qabu garanagat dufu da nagan oromora wangudda salpami tigaru garanagat dufun kanaf wanta namu kuku wanti nama ars wanti nama dallansu yo jiraterre obsatti gochun barbachisa natti fakkata wanu makanani jechu barbar ga kan yojemme ku ambaye rakan kasatre ga sinis yale balla manati kasatre ngaru ballina andi nya sura yo kenitu neyamu malese na ambaye kasu dendenya kaserati muwi angora tuwe ulita angora funpolchumu kamalina angomotu metti yetti kabatan bifaserati malgoda mukaba lemilem yetti malgoda mukaba kanjero karamoda tile kan tu hali muta kanaraga kutata kufa asaru malati tumure kutala mafasa kanfobi zotu funira ega kabajam to sada osta kenya tursin kenya kan harra kana fakata ture kutata kufa kopi kenya ratin bifa kana fakatu simbrangati kanuti ture torbe amma kutala mafasa qabaneti kan sinin yesin jechula ega akuma sela kasati ture ogesi sera kasuma simmo abukaton obbo charnet hordofa kasuma simmo obbo lami taye walin tawdan bifa kana fakatun kopi kenya kutata kufa simbrangati kanuture torbe amma kutala mafa kopi kanatin kawala garuta hagasitti nagatti